tole naga waqiyo bakka jirtanitti sinifaa baayyeetu hordoftoota YouTube channelikii yakkam jirtu naga keessan abbaayee naga ku galata waaqaa ta'u video kan biraatiin ufeen jira jechuudha. Warri komantii gaggaarinaa barreessitan jabaadhu like asuwaan kee gaarii jettan baayyee galatoomaa jechuudha. Akkana dhaggeeffattanii akka gorsa ani isin gorsullee fudhattan tokko tokkoon keessan irraa argaan jira jechuudha. Baay'ee gorsi xiqqoo hin qabdu. Namni immoo waan guddateef yookaan waan dulloomeef gorsuu danda'as miti. Nama umuriinsaa guguddaa qofatu nama gorsas miti. Nama waan tokko hubateetu nama gorsuu danda'a. Baay'ee umurii irratti miti kan hundaa'u. Kanaafu har'as akka dubartii tokko yookaan akka shamarran tokkootti wanti natti dhagahame jira waan ta'eef wanta sana simbiraan ga'uun dhufe jechuudha. Viidiyoo kiyyaa gadhumaa daawwadhaa isiniin jalaa ikillee naa godha. Egaan viidiyoochi dalagame suuraanii dalagame suni mucayyoon sun dhuftee suuraan kuni kan kiyyaadha. Dogoggoraan harkaa bahee jira naa kaasii jechaa turte jechuudha. Viidiyicha yeroo warri ilaaltan jechuudha. Mubee shoo jalatti viidiyoo ittiin dalagee jira suuraashiitiin. Suuraashii adoon hin beeku gaan lammii biyya biraatti Paakistaanii haa ta'uu Baangaalii haa ta'uu hin beeku. Baay'inaan garuu ijoolleen keenya kan isheen faana tutturaa turte bara baay'ee suuraan isaanii kan mul'ata viidiyoon isaanii illee kan mul'ataa ture Baangaalii faanadha. Shamarran keenya tokko tokko jechuudha warri qalbiin isaanii irruu Baangaalii faana kan isaan argamaa turanii. An kan na dhibu garuu kan na ajaa'ibu dhuguma jaalalli dhugaa qabee jaalalatu qabeetu moo akkanumatti wajjin fedhii foonii raawwachuuf kan jarri kun walitti dhufan kun naan galu. Osooma jaalalli qabeellee fedhii foonii yoo raawwatan malee jarri kun aga dhumaatti wanta faana turu miti. Baay'ee jarris Baangaalii haa ta'u Paakistaanii lammiin biyya kamii Hindiis haa ta'u lammiileen iddoo biraatti dhufanii biyyoota Arabaa sana keessa dalaganii kan haadha manaa qabu jira, kan ijoollee qabu jira, kan hiriyaa qabu jira, kan jaalallee qabu jira. Akkuma keenya as deebisaaf itti ilaalaa jechuudha. Fakkeenyaaf ijoolleen keenya baay'een isaanii biyya Arabaa yeroo deemanii kaan isaanii abbaa manaa qabu, kaan isaanii ijoollee qabu, kaan isaanii gaayilee qabu, kaan isaanii jaalallee qabu. Namni akkanuma harka duwwaa dhaqee jira jedhee yaadu yoo jiraatte tokko lama lakkaa'ama jechuudha. Garuu baay'een isaanii akka kanaan dhaqanii jiru. Kanaafu asuma yeroo akkana deebisne ilaallu gara isaaniitti immoo yeroo deebisnu lammiileen sunis akkuma kana jechuudha. Lammiileen sunis akkuma kana. Jaalallee qabu biyya isaaniitti haadha manaallee kan ka'anii dhufan jiru. Ijoollee akka guddistu isaan immoo achi hojjetanii kan gargaaran jiru. Garuu argadhe jedhanii jechuudha ijoolleen keenya tole yeroo jettu yeroo isaanii itti dabarfatu jechuudha. Yeroo isaanii baay'ee itti dabarfatu jechuudha. Osuma fuudhanii mana tokko manuma kiraadha silamanni ijaazaa mana kiraadha. Achitti dhiisee deemuus danda'a, ari'uus danda'a, waa fedhe gochuu danda'a jechuudha. Kan biyya ormaa miti biyya keessattuu waa fedhe godha dhiirri gaafa hammaatu jechuudha. Ari'uus hin danda'a, barbaade immoo dhiisee baduus danda'a. Kanaaf akkamitti maalsaa laalameetu lammii biyya ormaa sana faana kan mana tokko faana jiraatamu kan jaalallee kooti jedhamu irra immoo darbee footoon ka'amee kan miidiyaa irratti gadhiifamu maaltu akka ta'uuf maalidha jedhameetu namni sun maal akka ta'uufidha. Maaltu irraa akka ilaalamuuf immoo gaarummaa sakamii footoon immoo faana ka'amee kan gadhiifamu. Amma mucaan kun komantii barreessitee fi dogoggoraan suuraan kun na harkaa bahee asirraa naa kaasii jetteetu komanteessitee fi Mubaarik garuu waa barbaadde immoo na gaafadhu jetteetti. Gubboo irraa fudhataa baay'ee inni amma warreen kaan irraa akka barataniif shamarran kaan akka of qusataniif warri kana keessa jiraatan akka of yaadatan akka dammaqaniif silaa hunduu rafee jira hirriba du'aa keessa jira akka dammaqanii irraa ka'anii warra kana godhaa jiran akka dammaqanii of sirreessanii fi wanti kun wanti badaan kun gadi gadhiifame sanuu naakaasii viidiyoo kana suuraa kana naakaasii dogoggoraan harkaa bahee jetti komantii barreessitii fi waa feete immoo na gaafadhu yoo barbaadde jettiin. Kanaafuu fakkeenyaaf
yaw mucaan kun jechuudha dhoskaadhaan faana jiraachaa jirti jechuudha. Dhoskitee faana jiraachaa jirti jechuudha. Garuu suuraan kun miliqeellee akkamitti suuraan nama harkaa ba'aa baay'ee yoo miliqee ba'ellee diileet gochuun hin danda'ama, rimuuf gochuunis hin danda'ama. Haa ta'uuti garuu namni jechuudha yeroo sanatti gadi buufatu jira, iskiriin shuut kan godhu jira, kan ol kaawwatu jira, kan yeroo baay'eelle namni dafee iskiriin shuut godhee daawunloodis godhee suuraa nama wanta badaa ta'e tokko kaa'u jira. Kanaaf mucaa kana yoona kana akkanaan gadi buusteetu yoo dileet gooteetti taana garuu namni qabateetu harka tambisatee salphinni irra gahee jechuudha. Kanaaf waa tokko inni yaadachiiste jechuudha mucaan kuni. Barasaa hin beeku baay'ee barasaa hin beeku waggaa sadii afur dura ta'e hin beeku tureera natti fakkaata viidiyoon tokko gadi ba'ee viidiyoon tokko maqaashiillee hin irraanfanne waan akkasiin irraanfatamu baay'ee maqaashiillee hin irraanfanne viidiyoo sana baay'een keessan argitanittu jedhee yaada. Viidiyoo baay'ee mataa shamarranii gadi cabsee amma boquu ol qabachuu dadhabne dhugaa waaqannaa sanallee saawudiman jira. Baay'ee wanta nama gaddisiisee namatti dubbachuudhaan nama saalfachiisu bakka warruma ofitti dubbachuuf illee baay'ee kan nama saalfachiisu viidiyicha jechuudha. Sanu suuraa normaalitoo ta'e rakkoo hin qabu viidiyootu hojjetame. Viidiyoo sana baangaalii faana dubarrii sun dubara Oromoo sayyuu Oromoodha. Intalli sun Oromoodha. Viidiyoo dalagde viidiyoo sun viidiyoo seeksii waraabame Facebook irratti gadi lakkifame. Bakka akkanumatti jechuudha fiilmii sanaan argitu miti isin seeksii fiilmii jechuudha viidiyoo sana wantiniisaa jechuudha fiilmii sana namni ilaalu jiraachuu mala. Akkuma sanatti waraabameetu gadi gadhiifame fuulli ishiin argamaa, waan hundishiin argamaa, qaamni ishiin argamaa. Viidiyoon sun akkanaan mucaan sun maqaan ishii faanallee yeroo maqaa ishii ni waamu, yeroo mana seentu, yeroo algaarra baatu kun hunduu waraabame. Viidiyoon sun guutuunsaa gadi lakkifame mucaan suni hin maraatte jedhannatti fakkaata dhumarratti mucaan suni yoo kana deebitee onlaayin irratti akkana ta'uusaa yeroo argitu viidiyichi gadi gadhiisamuusaa yeroo argitu hin maraatte jedhan kan of ajjeessas jira. Namni dubartiin akka kana viidiyoo irratti dalagamee jalaa gadhiisame suuraa qullaan shiifaa miidiyaa irratti jalaa gadhiifame fa'a kan of ajjeessas jiraa jedhama. Yeroo sana mucattiin sun garuu hin maraatte sammuushii sirrii ta'uu didee. Jedhani mucaa sana jechuudha. Kanaafu baay'ee siriyas lammii biyya biraatti waan tokko faayidaa hin qaban jechuudha. Asii jammar jechuudha. Faana galuu hin dandeessu. Maasiin godhanii yeroo isaanii naagahu si dhiisanii galu. Maatii isaaniitti galu. Haadha manaa isaaniitti galu. Jaalallee isaaniitti galu. Siin garuu sitti fayyadamu. Dhala dubartii. Anis dubartiidha. Namni yeroo nama arrabsu, dhiironni yeroo nama arrabsan waan baay'ee namaa jedhu. Anillee dubartii keessan jira jechuudha. Kanaaf Oromoon yeroo mammaaku kun arraba keessa arraba baay'ee badaadha. Mammaaksi kun dhugaa waaqa. Garuu Oromoon yeroo mammaaku maal jedha seete qalqalloof dubartii waan itti naqan baattiidha. Arraba baay'ee badaadha garuu dhugaa waaqa jedhamuu hin qabu. Kanaaf akka kana ta'aa jira jechuudha. Lammiin biyya sana keessa taa'ee shamarran keenya faana haa jiraatu akka kanatti itti fayyadamaa jira jechuudha. Yookaan jireenya ishii miti yookaan gaa'ila miti yookaan maal ishii miti yookaan maal itti fayyadamu maal faayidaa qaba. Dubartiin tokko erga of hin eegne ulfina ishee ulfinni jira dubartoonni ulfinaan jiraatu baay'een isaanii of kabajanii kabaja isaaniitiin kan isaan jiraatan jechuudha. Dubartiif dhiirri tokko miti osuma waanuma ta'e sagaagalummaa hojjetaniyyuu kan dubartiitu irra badaadhaan ilaalama kan dhiiraa miti dhiirri akkuma dhiira ta'etti jechuudha. Dubartiin garuu. Badaa tokko bilginnaa tokko baalagee tokko hojjette kan ishiitu irra ol ka'eetu kiiloo kaasee argama jechuudha maqaan ishii. Kanaaf dubartoonni siiriyas baay'ee of eeggachuu qabdu. Maal dubartoonni koo baay'ee of qabu hin dandeenye bara waggaa 10 cal jedhee hojjechuu danda'a bara namni osoo dhiira biraan gahee. Dubartoota meeqadha amma mana madaamii keessa taa'ee osoo dhiira qaama miti ijaanuu osoo hin argin waggaa meeqata kan taa'u hin jiru waggaa meeqa qulqulluu kan taa'u jira. Garuu of gadhiisanii yookaan sababa dhiira biyya keessatti aaruudhaan yookaan sababa dhiirri biyya keessaa isaan gaddisiiseef jecha
demani jirenya sani ballesu maqa sani ballesu maati sani asittille ballesu maqa ofsisu borumta sani ballesu sirrimiti sirrimiti injade sirrimiti ba enke san artani ta udandasu irbiye ke sawanu gaddisi sef jalalawan yerobay kanaje irkenya oromon jalalan beku amma kan ballese irkenya dubartota shamarranida amma yero lalamu amma kan ballese bae kan ballese kashalabe yugode shamarranta ajira ode fanno da shamarranta ajira sabamnisa ballaku matiguru ka itiguru malagu namichi malakkaba wanduma qaba zinnetere dobar bade de mach hoji len hojeto echu namni yorakkate hoji hojeta bayzewe namni yorakkate hoji kamille gadi jede hojete namata garu birri qabatanan akka fedeqillen sarade birrit ergitani birrike sankenitani fi matafarrazata uffata qayyarata oqennan tuqinjeda kafe ola malifin badure irri malifin badu mallaq arganna malifin badu amma garu duga dubachu dafi shamarran kenyatu ira ballesa sirrit ira kan ballesa jiru shamarran sababa kanaan mo yoro rakkoon isaan irragawu irri kenya jaalalan beeku oromoon jaalalan beeku irro oromo jaalalan beeku kanaaf akkas goone kanaaf bangaalii taane kanaaf maalfaana taane jedhani deebifa horri namaa deebisan jiru baga heerumte baga bangaalii teerumte baga paakistaanii teerumte irro oromo jaalalan beeku baga maqaashin dheyina warri jedhan jiru weel isoo haga dhumaatti faana jiraate mo rakkoon qabu innisoo ganaa biyya isaatti galawu gaafisa namaal gooti ijoollee faandeessi ganaammo ijoollee isaamoo fiddee biyya kanatti dhufti itoophiyaatti dhufti maatishitti dhufti durkaayyoonshachitti dheqxe heeruma micaada'u miti ture hojjettee dhufte maatishii faana biyyashii keessa jiraachuu ture kaayyoonshii ooyyu akkanan turreyu jalqaba kanaafu ijoollee warri nagaa qabdan ammallee warri nagaa qabdan jechuudha akkan dogoggorre of eeggachuu qabdu warri nagaa qabda warri of eeggachaarta warri maqaa keessan eeggachaarta akkan dogoggorre irri biyyaa keessaa sinaa gaddisiisu humaa miti dhiiruma isa biyya keessaa sinii wayya bor deebitanii jechuudha caba keessan kan fayyisu isumadha kanaaf aariidha namni deeme silaayyuu namni aariidhaan deeme waan tokko godhu aariirratti aarii dabalata malee waan gaariin hojjetu kanaaf. Macarrashaan nama kana dhumni namoota akkasiimmo gaarii hin ta'u kun argitan ishee bangaalii faana viidiyoo waraabame hin maraatte jedhan tokko qullaam gadhiifamnaan of ajjeeste jedhan namoonni kun bakka sammuun isaanii booda suuraan isaanii na ol bahee gadi bahee namoonni itti viidiyoo dalaganii waan meeqa isaanii jedhu sammuun isaaniillee hojjechuu dhiisuu danda'a gadda keessa aarii keessa bahee jechuudha. Kanaaf hangaruu akka boleetti keessanitti kana isin gorsu of eeggadhaa durboonni warri nagaa jirtan of eeggadhaa dhiira biyya keessaarras haa ta'u dhiira biyya arabaarras haa ta'u dhiira biyya kamiirraayyuu siiriyas baqa hojii keessa amma kan isin furmaanii gadi jettanii hojii keessa bichaa dalagachuu kanasitti isin fura kana qofatti isin fura dhugaa gadettanii dhiistanii jechuudha maallaqa erguu dhiistanii hojii keessa yoo hojjettan. Bor hundumayyuu hin qaqqabdu nama waa qabu hundumatu barbaada bor jechuudha nama waa qabu hundumatu barbaada qabaatanii gudunfattanii ijaarranaan abbaa feetan faana jiraachuu dandeessu heerumus hin dandeessu kanaafu of eeggadhaa irraa baradhaa kanuma dhaamsan isinii qabu.